Bismillahirrahmanirrahim. Garee tokko jira miidiyaa kanarraa isaanirraa dubbanna nuti har'aa. Garee shahaadaatiin beekaman isaanii Abuu Mucaadii fi Ustaaz Faraani. Tokkollee dabaluu innis maqaan Hamdi. Akkasumas jira ammaas obbo Abdiin. Akkasumas jira ammaas obbo Muusaan. Beenteen isaan garraan dhugumaan Muusaa. Wallaggaarraas dhufe isaan abbaa caale. Maaliif ustee teessaa mee dhaqiinaaf laali? Guddaa keenya niisee inna wal qaasimii. Dhaqii daawwadhu gaa nagaa fayyumaami. Dhaqii daawwadhu gaa nagaa fayyumaami. Walaloo keenyaan kunoo dhufneerraa. Garee shahaadaarraa xinnoo xunneerra. Waa xinnoorraa xunnee yeroon dhumnaani. Achiin barreessine yaadne dummaannaani. Tokkoffaarraan kaasaa Ustaaz Arabii. Umriinaaf dheeressi atummaa yaa Rabbi. Ammoo sheernuuf godha jaraannuuf gaha ittiin siif dabalaa Ustaaz Xalahaa. Gaafatamuu qabu Ustaaz Xalahaan bakka kute. Nama hedduun dhiisee yeroo duraanii hedduu namatti tola Abuu Xalahaan. Namni akka isaanii beeki gaasaan kuma hedduu si hordofnaa yaa munzirulummaa. Hedduu si hordofnaa yaa munzirulummaa. Arraas numa jirraa kunoo waan duune Rabbiin nama hedduu boonu biraan fuune. Dhiira finnee dhufne kunoo ragaasaa amansiisaa jira abdiin ragaasaa. Amansiisaa jira abdiin ragaasaa. Ustaazanii qabnaa isaan wal barii maqaa isaa feenaa $1,000,000. Ustaaz Aliifaadhaa qaamaan xiqqaadhaa ilmii isaa laallaan akkaan guddaadhaa. Nuuf jabaadhaa jennaa qaxaleewwan keenya siniifaa dabaluu ilmiif qabeenyaa. Atiis hin daganne yaa Ustaaz Saayyaa. Silaanuma jirta akkam nagaa fayyaa. Barreessinee finne garee shahaadota. Ahmad beekuun ooltan barsiisaa hoolota. Beekaaf boodaansine nama hedduu feenu. Maqaasaa barbaannaan hin dhiisibinu. Garee wawwallaaluun dhugumaanii fafa. Nuuf jabaadhu jennaa yaa Isaa Mustafaa. Tasgabbaa weebbaasaa jara keessaa badoo. Maqaasaanii feenaan Ustaaz Kaalid Abdoo. Tasgabbaa weebbaasaa jara keessaa badoo. Maqaasaanii feenaan Ustaaz Kaalid Abdoo. Baay'ee masodaataa akkaan jaldooni. Jazaa siifaa galchuu Rabbiin jannataani. Baay'ee masodaataa akkaan jaldooni. Jazaa siifaa galchuu Rabbiin jannataani. Waa tolee. Faayaa olii islaamummaa qabnaa. Rabbiitu nuuf kenne saniif gammannaa. Islaamummaa urjii badhaasa Rabbiirraa si argachuu keenyaaf gammanneeti jirra. Nuti muslimtoota qulqullina qabnaa gajjennee dhuggannee wayii fannifannaa. Nuti muslimtoota qulqullina qabnaa gajjennee dhuggannee wayii fannifannaa. Nama diin jabeessee nama hedduu jira tokkon siif dubbadhaa Ustaaz Xaliib Ridallaa. Baay'ee masodaataa baay'ee sitti tolaa bar akhlaaqni isaati. Ibiroon jamaaluu illaan akkasaati. Wayii biroo kiyya goota caalu. Beekaaf jedhan malee tokko sin madaalu. Hidhaa waan sodaatu kun mucaan kan adda. Hidhaa seenee fixee amansiise gandaa. Hidhaa seenee fixee amansiise gandaa. Walaloon koo har'aa waa'ee gandummaa. Walaloon koo har'aa waa'ee gandummaa. Marii hannee dhiisuu qabnaa ammumaa. Ulamaan keenyallee adda adda fuudhanne. Ulamaa keenyallee adda adda fuudhanne. Dhaamsa nabii keenyaa moonu biran geenye. Aalimni arsiidha keenya jechuun arge. Kaanis fuudhee deeme karaa Harargee. Aalimni tokkolleen gandaaf yoom jira. Ilmi isaa maraa addunyaadhaaf hira. Wayii numa tolti jiruun tokkummaa. Nuti addan qoodamnu yoomuu gonkumaa. Cimsachuudha qabna beekaa obbolummaa. Akkas maleen toltu. Beekaa gonkumaa. Ergaa xiqqoon qaba. Isaan lamaanii keenya Oromooni. Saba kee baradhuu hin ta'ini loonii. Biyyi koo bareeddu maqaan Harargee. Sihii araaramee osoon si argee. Oromoo qulqulluu beeka akkana tarsi. Ofii waliif tolii diina biyyaa yaasii jetti inshaallah.
bakka keenya inshallah ustaaz sumatti arabat. يا سلام يا سلام ما شاء الله الله أكبر جزاك الله خيرا ما شاء الله والله يا ربي قال ما سياقه مجاولة ديمانا مجاتك كذا أكا ربين قال ما نساقه نما علمي الرجرو نما كراتي الرجرو أكا ربين بكا نساقه دعاي قدافي ربين كراتي إسانان بسنيتي ربين علماء ججب ربين إساها قدو بيكا دكتورة عالم ربين إساها قدو ما شاء الله فهمي كان كي كان فهمي قد ربين سيفها قدو ما شاء الله ججبادو جيمي غرفول درات ديمو ملي دودوبا إني لاريني ججباد ربين بكان سيها قو سينجنا جزاك الله خيرا والفاردو غلطومي سينجنا شيابيبي أيه أبا جالي وجراتني يوسني مجاي نتماتي sagantaa sini keenyaa inshallah si waamne dhabne yoo isin mijaa yaasaa. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Si mijaa jaalle? Itti fufu. Ayyeetu. Mijaa. Ayye. Itti fufu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرت سبكو كقال الماء مسلمة ترتين تربيك كم تري هندو جرتو نقوما ورسا موسين نقا قبرتن وقتو كتا واقتا اندندو يسوسين قبرتا أمنتين نقاتي إسلام ما قفا كان أمنتي فكاتي مقالف قد أوفا نبي محمد اللبو قران جالتا يو ربي تكفري برازابا لالتا جتاني أمنتني ورد قبتن إسلام ما كستي قئي قدات أبتن أمس الردي بين سلام تاسين غافتا هاويكو يرود إيران أسرتي بافتا نمني نمو متى نمو ما سرمفتي وما توكسو جرو نمكسا كدتي واك أقويا فرطما سيت أنا كان قرامي واك أنا ما صداتي بيا سراريامي كان نمني إسا جبك أبيتو مفياسا نمنو اتن برباني أجفتي إياسا كلمة إيرا واكسو واللالا في قوادا كراس لاممان على أندسا يبوادا Qilee ba'umsa hin qabne kan riqichisaa cabaa. Qilee ba'umsa hin qabne kan riqichisaa cabaa jaamaa daandii wallaalee maaliif taatu yaa sabaa? Macaafa seenaa namaa gadi guuree odeessu wanta dhugaa qulqulluu dubbii sobaan boreessu. Sin dubbistanii beektu weedduu caalu wanti inni odeessuu fi maqaan isaa waliin madaalu. Abbaan amanuu dide dhaqee banee haalaalu. Amiin jedhaa oolu bar isuma qabatanii maqaa isaan beeknu malee kan isaan taphatanii. Asa ijoollee fakkaata guddaa fi xiqqaaf fagaa gowwoomee nam gowwoomsuuf halkan guyyaa dalaga. Olola oofuu feeti islaamummaa balleessuuf dhugaarraa nam dabsitee sobaan nama calleessuuf nabiyyu muhammadin arrabsuudhaaf hiixatti amman geenye ga'uudhaaf humna ishee ol miixatti. An utuun jara ta'e gadi ba'een mul'adhu macaafa akkasii baadhee namatti hin dubbadhu. Ilma dhiiraa waaqessaa utuun namaaf gugguufu afaan qabadhee ba'ee soba jirren afuufu. Ilma dhiiraa waaqessaa utuun namaaf gugguufu afaan qabadhee ba'ee soban jirren afuufu. Utuun lubbuudhaan jiru wallaalan naxxabatee hoolaa miila lamaa ta'ee sammuun koo soba hubatee waaqni an uumaa jedhuun deebisee na arrabsee dhara dhugaa fakkeessuun na gowwoomse barnafseen. Nama jedhee yaadatee waan hojjetetti gaabbu hojiin koo sirrii miti waan hamtu narraa dhaabbu. Ani kana booda nama akka koo waaqessu ajaja uumaa kan koo insha Allah hin faallessu jechuun ragaa kan ba'ee rabbii tokkotti amane jechuun ragaa kan ba'ee rabbii tokkotti amanne irra du'uun wayya karaa dhugaa qabanne jechuun kunoo asitti shahaadaat eegaleera. Ji'a tokko gudduutti namni rabbitti amane 300 ga'eera. Afuuftochi deebisnee kaan shahaadaa qabsiifneerra. Warri qe'ee salphinaa akkam arra boo'ichi kan warra garee shahaadaa itti fufamoo ichi torbeen alanaa kuni nigdii sooftii haa ta'u warri garaan rafame har'a rirmii haa ba'u. Adaraa of qusadhaa boo'icharraa moo afaa jii shahaadaa sinitti kolfu sin arguun isaanii fafa. Torbee boo'ichaa gaarii kan gaddaan liqimfamu shahaadaan itti fufee sillaasiin bittinfamu waa'ee garee shahaadaa isaa jennaan diddanii kana yeroo dhageessan falame maal fiddanii. Akkasfaa jedhee kunoo isinin jajjabeessa xiqqoo dabalaa boo'aa garaa nu qabbaneessa.
Nuti siniif ergina warra faayidaa hin qabne kan faayidaa dhuunfaaf deemtu siniif erguun dadhabne. Wantoota atamanis qopheessaa jira eegaa sinitti himuun gaafatu waan kanaa sintu beeka. Rabbi sinaa qajeelchu daandii dhugaa agarsiisee maraatummaa moo maali kana sin jibbisiise. Utuu duniyaarraan deemin qajeelumaa argadha warri garee shahaadaa kana caala lalisaa daraaraatii baay'adha wantoota dogoggoreef dhiifamaan na oolfadha. balleessaa koo hundasaa natti maana gorfadha. Wabillahi tawfiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Boo'icha illee dhaamtettaa fi egaa sooftiin muka qopheessettaa fi sooftii fiddeettaa fi yaa salaam maasha Allah ajaa'iba wallahi kuni aboo rasaasa akkamiiti isa laa ilaaha illallah maasha Allah aboo jaalleen yeroo hedduu rasaasa ajaa'ibaatiin jira rukutti. Walaloon siidhaa walaloo jajjaba walaloo bilchina qabuudha walaloo ergaa guddaa qabuudha walaloo qalbii namaa seenuudha maasha Allah waan ajaa'ibaati inarraa immoo kanuma addaati kayaake Allahu akbar takbiir wallahi maasha Allah rabbi si haa guddisu rabbi galmaan si haa ga'u qalamni kan kee hin goginii haa mirgisu jenna maasha Allah walaloo ajaa'ibaati dhugaa dubbachuudhaafi waan hedduu of keessaa qaba. Waa'ee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam waan jajjaba of keessaa qaba waa'ee islaamummaa ergaa islaamummaa akkasii gaa kunoo maasha Allah walalleessinaan akkanatti rabbiin bakka guddaadhaan si haa ga'u rabbiin si haa jajjabeessu nama baratee barsiisu rabbiin si haa godhu nama namoonni hedduun irratti islaamummaa qeebalan rabbiin si haa godhu rabbi bakka guddaadhaan si haa ga'u siin jedha akkas inshallah puusu godhaanii ijoollee inshallah puusu godhaanii barakallahu fiikum jajjabeessaanii akkas jazakillahu khairan rabbi sirra haa jaallatu waan ajaa'ibaati awwalaloo kanaaf jechan qabu dhugaa dubbachuudhaaf akkasi rabbi si haa gammachiisu siin jennaga akkasi warri soddaa immoo gadhaamsa kana hojiirra oolchaaga akkasi torbii boo'ichaa isiniif haa ta'uudha dhugaa dubbachuuf gadda guddaatu mana keessan gale nama 300 jechuun ikkoo waan qallaalee miti nama 300 jechuun osoo mooraa wahiitti galchanii mooraan hin ga'u bar nama 300 jechuun waan qallaalee miti isinii gala nama 300 tokko keessatti dhabuu jechuun waan salphaa miti waan laafaa miti nama 300 ji'a tokko keessatti gadhiisu jechuun sanuyyuu kan kaameeraan waraabamedha kan hin waraabamne yoo dachaa kanaatiin baay'isee jechuudha kan namni waraabne kan namni waraabuu hin dandeenye hagana hin jedhamu jechuudha kan kaameeraan qofti qabee lakkaa'amedha kan galmaa'edha kun jechuudha kan galmeeffamedha kan namni hin galmeessin immoo hagam jedhii tilmaame meeti isa kanaafuu ji'a tokkotti hanga kana yeroo dhabdan ji'a 2 keessatti ji'a 3 keessatti ji'a 4 keessatti akkam taatu ontanii jirtu jechuudha ontanii jirtu kana jechuun amantaa keessantu amantaa sirrii waan hin taaneef namni gara amantaa sirriitti yaa'ee dhufaa jira baqataa jira jechuudha kanaafuu isinillee xiinxalaa warri achi keessatti haftan mee xiinxalaa warri kaan maaliif nu keessaa deeme nuti immoo maala si eegna jedhaati xiinxalaa jechuudha maaliif jennaan jarri sun ilma namaa gabbaruu baqatanii dhufaa jiru gara Haaliqa gabbaruutti gara uumaa gabbaruutti isin hanga yoomiitti ilma namaa gabbartu sanuu ilma dhiiraa akkamitti gabbartu isinii waa isiniin fayyadu kan jedhudha dhaamsi ergi jaallee dhaamsa ajaa'ibaati yeroo hedduu isiniif dhaamama kan hojiirra oolchaa jirullee baay'eedha warri hojiirra hin oolchinillee itti yaadaa waan kanaa kan jedhudha akkasii gaa yeroo baay'ee nuti isinumaaf nasihaa yaanna isinumaaf garaan keenya nu raafama maaliif jennaan namni tokko yeroo dukkana keessa taa'u nuti immoo yeroo ifa keessa teenyu nama dukkana keessa taa'uuf yaaduu qabnaa kan jedhudha akkasi barakadhuu rabbi sirra haa jaallatu siin jenna akkasidha inshaallah ayyee Sheexal haa bagana gaan dhuftan barbaadamaa jirtan iyyuu salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ergaa Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. jirtu akkam Nagaa fayyaadha. jirra bagana gaan dhuftan Baga nagaan nu eegale. maashaallah ayyee waan hun jedhame Wallahi dhiyoo tana walirraa dababbanneemi. baay'ee malee wal yaadne irraayyuu Akka ajaa'ibaa wal yaadne wallahi. Akkam jirtan isin? jirra alhamdulillah isin dhabuu malee kuno Gaaddisa garee shaadaati sundumti keessanuu. hin jiru isaanillee kuno maashaallah
Maashaallah baga jiraata wallaahi jabaadhaatti fufaadha. Rabbi isin wajji haa ta'u. Deebina nutis inshaallah hin deebina. Ayyee marga nagaan deebitan. Warri sagantaa kanarratti hirmaachaa jirtan warri gaafa dura jalqabnurraa jalqabdanii hanga har'aatti irratti hirmaachaa jirtan hundinuu galatoomaa Rabbi isinirraa haa jaalatu. Hunda caalaa immoo obboleessa kiyya Abdii Muusaa obbo Muusaa maashaallah wallaahi Rabbi isinirraa haa jaalatu. Wanni ati godhu jirtu waan jabduudha. Hanga nuti babbannee deddeebinullee hin baddu. Qabdeetuma taa'u jirtaani Rabbi isinirraa haa jaalatu. Rabbiin hamtuu isinirraa haa qabu. Jabaadhaa inshaallah. Ayyee barakadhu Talhaa jazakallahu khairan galatoomii ulfaadhu. Ayyee ishi kan itti aanu Zumaraa jirta? Boodan dubbadha dhiifama. Ayyee rakkoon tokko hin jiru. Ayyee Bini Alek Fatiraa ishi Fatiraa nama Assalamualaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ayaan indee walaloo xiqqoo qaba. Ayyee tafaddal itti fufi. Assalamualaikum obboleeyya muslimaa mara. Walaloon kiyyaa waa'ee Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. محمد الأمين يا نبي كيا دلوتان قدسو هنجف الأنبياء دلوتان قدسو هنجف الأنبياء محمد حبيبي يا إرجما هكا أمني سنبيكني سبلي سوف مكا أمني سنبيكني سبلي سوف مكا سينا كي تريسوف وهند أوديسو أولولا صباتي سينا كي بوريسو أولولا صباتي سينا كي بوريسو قلبي تونا تقي حملينا جبسي أمة ولالا رسول الربسي أمة ولالا رسول الربسي ويا سربنا كو جرمال بلسي أنا تسناكي هردفو لكسي أنا تسناكي هردفو لكسي إيه رقاد والله أنا تفتك كيسي فاشينا هردفو كراكي لكسي فاشينا هردفو كراكي لكسي Hedduu si jaaladha yaa ergamaa kiyyaa sirraa hin qusadhu ani lubbuu kiyyaa sirraa hin qusadhu ani lubbuu kiyyaa yaa ergamaa haqaa hundaaf garaa laafuu seenaa kee dhagahuu yoomiyyuu hin quufu seenaa kee dhagahuu yoomiyyuu hin quufu ijaan si arguu onnee koona iyyaa ollaa sana godhi yaa rahmaanuu kiyyaa ollaa sana godhi yaa rahmaanuu kiyyaa ilma namaa dhiisii muka si jaalataa gochaa fi jechi kee hundumaa furmaata jechaa fi gochi kee hundumaa furmaata waggaa kuma duraatee seenaaf yaaddooyte obbolaa koo jettee imimmaan bubuufte obbolaa koo jettee imimmaan bubuufte Habiibsi dagachuun akka muumattaati Habiibsi dagachuun akka muumattaati waan nurraa eegamu namu akka bahannu akkas tahuu baannaan jannatan argannu akkas tahuu baannaan jannatan argannu arraba sumarrattu maraawnan dogongorena hoffolcha assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا ما شاء الله يا ما شاء الله يا سلام جزاك الله خيرا صلى الله عليه وسلم وإن نبي محمد عليه الصلاة والسلام ولا لو بريد دودان قرر كان كينا جيفته ربي سرها جالته صلوات بوسا صلوات دقتنا كيستو ألكن جمعاتي صلواته الدميسة من صلى عليه صلاة صلى الله عليه بها 10 نبي ربي عليه الصلاة والسلام نمني صلواتك عن الرتي بوسي ربين قرآني نساب دي بسا أجرا قرآن كفل أبججون كان أفجنان صلواني سرقا قدر كبا نبي ربي رتي عليه الصلاة والسلام صلوات الدميسة خيري قد أرغتني خيري قد أرغتن خيري لك آمين أمني أرغتني وأنت في نبي ربي عليه الصلاة والسلام صلوات الرتي الدميسة كان جرودا أكاسي جزاك الله خيرا فتيرا ربي سرها جالة بركاته ولا الواجايباتي ربين كان رسيف هذا بلو ربين كان رسيف هذا بلو إن شاء الله جواب لشي أيه بني جرتا
እሺ eenyu jedhamee kan biraa osoo dubbannu immoo koppiliinkiin dagatinaa koppiliinkiidhaa fi taaptaappiin dagatinaa inshaallah yeroo dheeraa irra ture waan ta'eef wajjin koppiliinkiidhaa fi taaptaappii qaroo waca keessaa xiqqoo achi deemiti bakka wacni hin jirre bakka sagaleen qulqulluu ta'etti ba'iiti akkas godhe inshaallah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كما قدرت تفيا في فين؟ جزاكم الله خيرا. sagaleen hin jeeqaa sagaleen baay'ee jeeqa. yeroo si mijaa yeroo wanna taate ollee bishii habibi yeroo bakka sagalee bareedaa deemte ayyee ayyu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh akkam nagaadha Nagaa fayyaa alhamdulillah. Nagaa qabdanii hundi keessanuu. jirra alhamdulillah mee maal qabda Maashaallah baga jiraadha. amiin walumaan maal qabda Maalirraa jirtan garuu ammaa seenee walaloo wayiitiin dhagee ture. sagantaa qabda waan akka walaloo kana waan akkasii qabda Garuu ammaaf hin qabu hin jirtu. ayyee rakkoon qabu inshaallah barakadhu ayyee cufadhus ayyee maamme jirta maammisha waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh akkam nagaadha خير إن شاء الله ijoollee taataatu godha taataaf miliyoona sadiin gaashii amma tole itti muddaal takka keessan deebiin ka maammisha Jira amma? injirta utaalee خير إن شاء الله nama buuse moo hin bu'e hin buusinaa yoo namni buusitan ijoo hin buusinaa barakallahu fiikum walaloo ajaa'ibaa eenyu qaba bini ati yeroo si mijaa'e banadhuuti haasa'e sa'aatii si mijaa'u haasa'e jechuudha inshaallah maammisaa jirta Jira? maal qabda Tole gabaasan qaba. ayyee waa'ee maalirraa Dhimma garee shaada kanarratti. Mata duree. ayyee tole itti fufu Ashama akkam jirtu kabajamtootaa fi hordoftoota gaaddisa garee shaadaa jalatti argamtan hundi keessanuu nagaan keenya kan jaalalaa irraa madde bakkuma jirtanittis naa qaqqabu jecha kallattii maan gama oduu keenyaatti achis dabarsinaa durarratti oduu ijoom. Oduu keenya jalqabaatiin chaalenjiin baalagee tokko erginee dhibba fudhanna jedhu dachaa lamaan milkaa'uun injifannoo guddaadha jechuun gareen shahaadaa gammachuu ibsataa jira. Oduu itti aanu lubbuleen kumaatamaan lakkaa'aman waaqa sadi jalaa miliquun gama waaqa tokkicha isa waan hunda uumetti deebi'aa jiraachuu gareen shahaadaa beeksise. Oduu itti aanu gareen shahaadaa nuti ragaa caafamee lafa jiru malee maqa balleessii yookaan arrabaaf jecha amantaa namaa akka hin tuqne irra deddeebiin ifoomsaati jira. Yesus gooftaadha jireenyi tooftaadha jechuun barsiistonni garee Kazaaraa akkaawwantii piroofaayila miidiyaa isaanii jala kaa'uun gumguma kaasaa jiraachuun dhagahame. Oduu keenya xumuraatiin ajandaa torbee tana keessa dhimma jimaatiin wal qabatee duula fokkataa gandaa wal qoodee ulamaawota irratti deemaa jiru gareen shahaadaa ni balaaleffanna jedhe. Amma oduu bal'inatti achi isin dabarsina.
Fuula sooshaal miidiyaa ardii baaltookii biyya feesbuukii naannoo telegiraamaa godina yuutuubii aanaa zoomii ganda imoo iddoo addaa tiktookii jedhamuun beekamutti lubbuleen kumaatamaan lakkaa'aman waaqa sadi jalaa miliquun gama waaqa tokkicha isa waan hunda uumetti deebi'aa jiraachuu gareen shahaada beeksise. Garichi qabsoo wal falmiin gaggeessaa jiru laalchisee injifannoo boonsaa argachaa akka jirus ifoomseeti jira. Wal waraansaa Quraanaa fi Wangeelaa jidduutti deemaa jiruun gareen shahadaa kan ustaazotaan durfamu lubbulee kumaatamaan lakkaa'aman jaalalaa fi dhugaa islaamummaatiin booji'anis dachaasaa jiraachuu beeksisaniiti jiru. Namni bishaan nyaate waan qabatu yoo dhabe homocha qabataan mammaaksa Oromootiin gareen kasaara kan abbaa ilmaa fi hafuura qulqulluu sadan waaqa tokko jechuun waaqessan macaaficha irraa ragaa waan hin qabneef yaaddoo hamaan saaxilamaa jiraachuun dhagahame. Walfalmii Quraanaa fi Wangeelaa jidduutti deemaa jiruun Quraanni injifata kitaaba dhugaan Allah biraa bu'e ta'uu fi Wangeelichi ammoo soba maqaballeessii walitti bu'iinsa hedduu fi waan dubbisuuf namaaf hin tolle kan of keessaa qabu ta'uu paastarri waaqa sadi jalaa miliqe tokko dubbateeti jira. Dhugaan jirus kanuma. Tooftaa wal waraansaa keessaa yeroo gareen kasaaraa macaafa isaa keessaa rokkeeta fi misaa'ila moofaa macaafa keessaa fuudhee harka bitaatiin as darbatutti gareen shahadaa ammoo dhukaasaa jaraa ofirraa qoluu fi jalaa miliquu osoo hin taane dhukaasuma jarri bitaan as dhukaasan mirgaan itti zoorse mataa keessa rukutuun gastirraa dhahee warra koomentitti dabaluun tooftaa guddicha gareen shahadaa ittiin beekamu keessaa isa tokkoo fi kan gareen kasaaraa hedduu sodaatudha. Yesuus gooftadha jireenyi tooftadha jechuun barsiistonni garee kasaaraa profaayila miidiyaa isaanii jalatti akkaawuntii maxxansuun barattootuma isaanii irraa qeeqa kaasuun dhagahame. Barsiistonni garichaa wanni kana godhaniif sodaa gareen shahadaa miidiyaa guutumaan guututti nurraa fudhachaa jira. Kallattii dandeenyuun osoo barattoonni dhugaa arganii gara islaamummaatti hin dhumatin dhaqqabannee haasaamnu waan jechaa jiran fakkaata jechuun xiinxaltoonni wayita dubbatan ni agarra. Gareen shahadaa dhugaa jirtu Wangeela fi Quraana irraa qabatee lafaa fi qilleensa irrattis garee kasaaraa kokkee qabee jireenya itti hadheessuu fi sadarkaa haadha manaa jiraatu jibbisiisuu irra waan gahe fakkaata. Oduu itti aanuun gareen shahadaa nuti ragaa caafamee lafa jiru malee maqaballeessii yookaan arrabaaf jecha amantii namaa akka hin tuyne irra deddeebiin ifoomseeti jira. Itti dabaluunis gareen shahadaa nuti waan caafameeyyuu hunda gadi baasnee dubbataa akka hin jirre ifoomse. Sababni isaas wantichi macaaficha keessa jiru kan qaanyi namarraa fuudhu kan safuu cabsu kan badii fi ajjechatti ajajuudha. Nuti ragaadhaan dubbachuu qabxiilee muraasaa akka armaan gadiitti isin dhageessifnaa nu faana bu'a. Nuti kiristaanonni ni sobanni sagaagala yeroo jennu Maatiyos 21:31, Yesuus nama yoo jennu Yohaannis 8:40, hojii ergamoota 2:22, Luqaas 12:8 fi kan kana fakkaatanidha. Yesuus ergamaa waaqayyooti yeroo jennu Yohaannis 17:3, ammas gabricha waaqayyooti yeroo jennu Isaayyaas raajicha 42:1, Yesuus waaqa qaba yeroo jennu Yohaannis 20:17, Yesuus ergamaa Israa'el qofa yeroo jennu Maatiyos 15:24, Yesuus warra waaqa isaan jedhu ni balaaleffata yeroo jennu Maatiyos 7:21-23. Yesuus humna isaatiin humaa gochuu hin danda'u yeroo jennu Yohaannis 5:30, Yesuus nama qalbii dabarse yookaan maraattudha yeroo jennu Maarqos 3:21, Yesuus ni kadhata yeroo jennu Yohaannis 4:7, Yesuus hooladha yeroo jennu Yohaannis 1:36, Yesuus jireenya bara baraa kennuu hin danda'u yeroo jennu Maatiyos 20:20, Yesuus biyya lafaa irratti nagaa fiduudhaaf hin dhufne yeroo jennu Maatiyos 10:34, amantaan kiristaanummaa ajjeesatti ajaja yeroo jennu seera lakkoofsaa 31:17, dhiirri kiristaanaa ni xuraa'a yookaan marsaan laguu itti dhufa yeroo jennu seera Leewwotaa 15:1-25. Yesuus gooftummaa isaaf kenname waaqayyotti deebisee ni kenna yeroo jennu Qorontos 1:15-24. Maarree yoo kana dubbachuu yakka ta'e nuu miti wangeelatti quba laadhaa jechuun gareen shahadaa firaa fi diinaafis akeekkachiisa kenneeti jira. Itti dabaluunis nuti Yesuusin ni jaalannaa ni kabajna ergamaa rabbiitiin waaqessinaa jenne malee Yesuusin hin xiqqeessinu kan jedhe gareen shahadaa garuu waan caafamee jiru yeroo nutti
garuu waan caafamee jiru yeroo nuti baasnee dubbisnutti maaltu isin gugguba jechuun gaafii gaafatama. Gaafii isaatis deebii dhabu gareen shahadaa nuti kaleessas waamaa turre ardhas ni waamna borus hanga lubbuun jirru dhugaa islaamummaa lallabuu irraa of duuba hin deebinu jechuun garee kasaaraa abdii mursiise. Eeyyen amantaan dhugaa fi ragaa qabu islaamummaa qofaa koottaa islaamummaa fudhadhaan waamicha kenna kan yeroo maraati. Koottaa ammas koottaa isiniin jennam. Oduu keenya xumuraatiin ajandaa torbee tana keessaa dhimma jimaatiin wal qabatee deemaa jiru ilaalchise duula fokkataa gandaa wal qoodee ulamaa'ota irratti deemaa jiru gareen shahadaa balaaleffachuu beeksise. Nuti jimaan halaala yookaan haraama hin jennu inni abbaa qaba ulamaa'otaaf dhiibna kan jedhe gareen shahadaa garuu kabiirran qoqonxeen ganda keessa yaatee maqaa sheekummaa dhahachuun gandaan qooddee ummata walitti naqaa jirtu fi ulamaa'ota irratti duula banaa jirtu akka adabatan gareen shahadaa akeekkachiise. Itti dabaluunis warroonni gandaan wal qoodanii suuraa ulamaa'ota gurguddoo gadi garagalchitanii xiqqeessitanii arrabsitan rabbi sodaadhaa dhiisa ni kassartuu ni kichuu cittu jechuun gareen shahadaa irra deddeebiin akeekkachiise. Egaan kabajamtootaa fi hordoftoota gaaddisa garee shahadaa sagantaan har'aaf qabnu kana fakkaata. Hamma qophii biraatii walitti deebinutti turtiin keessan garee shahadaa faana ta'u jennam. Galatuma. Ayyee maamisha maashaallah tabaarakallah jazakallahu khairan gabaasa kan bareedduudha. Gabaasa ajaa'ibaati. Bifa gaazexeessitumaatti sirriitti wanna goote. Maashaallah joornaalistiin jennee jirra akka ajaa'ibaatti nuuf gabaaste galatoomi ulfaadhu. Dhumarratti dhaamsinni dhaame Yesuusiin hin xiqqeessinaa dhaamsisa kadhaa. Yesuusiin hin xiqqeessinaa. Macaafa keessatti maraataa jedhanii jiranii qalbii dabarsee jedhanii jiranii hoolaa jedhanii jiranii waan barbaadan jedhanii jiranii nuti garuu akkasitti namannu ergamaa rabbiiti inni Yesuus Kiristoos ni kabajnaadha. Nuti akka jarri jedhan kana hin jennu Yesuusiin maraataa jedhanii jiran akka macaafaatti qalbii dabarsee jedhanii akkasumas immoo hoolaallee jedhan subhaanallah nabiyyi rabbii kabajamaadhaan nabiyyi rabbii ulfeeffamaadhaan nama rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin haadha qofarraa uumeen ergamaa rabbii nuti akkaan jaallannu nuti akkaan kabajnu alayhi salaam jennee kan maqaa isaa dhoofnu jarri garuu hoolaa jedhanii qalbii dabarsee jedhanii keessa ba'anii raammoollee jedhan macaafa isaanii keessatti subhaanallah kun xiqqeenya guddaadha. Nabiyyi keenya nu jalaan xiqqeessinaa nabiyyi keenyaaf kabajni haa laatamu nabiyyi keenyaaf akkuma nabiyyoota kaanitti haa ilaalamu hin xiqqeessinaa maqaa isaa waan hin taaneen hin godhina. Hoolaan hoolaadha namni namadha. Maraataan maraataadha. Namni maraataan waan rabbiin barsiisu, waan dhugaan barsiisu, waan sirriin barsiisu namni maraataan. Kanaafuu inni nabiyyi rabbiiti malee ergaa rabbii barsiise malee maraataallee miti, hoolaallee miti, xiqqaataallee miti kabajamaadha. Kanaafuu ergamaan keenya nuuf haa kabajamu, mirgisaa nuuf haa eegamu jedhee obboleessi keenya maashaallah jazakallahu khairan galatoomii ulfaadhu barakallahu fiik jazakallahu khairan hayyee. Eshi zumaraan jirta deebititta siif mijaa'a Ahmaddin عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا ما هتوري. مالك أبدا. أنا اللي قبا اسمه إيه قبا وأنا والفكات. أي الربوس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وركبونك بجمتو تفيد كيفتو تكينيا كل كوبي سكانتا قد سكري شهادة كم سكال غلاي روحون دمنا أستاذ ودي موسى راسي مدربورا جل كفرتي أنك فوت ودو أستاذ نگري شهادة للبابي أستاذ نگري شهادة للبابي بچي سيساني كستي كندو بتي هندي بنت أوساني إفساني جرو
Marii ustaazonni garee shahaadaa garee sabaa mistiitiif dhiyeessan irratti gareen sabaa mistii marii kana dhiibbee galuun ishee dhagahamee jira. Tibbana kana kaameraan ustaaz Aliitii fi kaameraan ustaaz $1,000,000 waldaa beentee dhiigaa jiraachuun dhagahamee jira. Kanatti aansuudhaan gara babal'ina oduu kana isiniif darba. Haaluma kanaanii ustaazonni garee shahaadaa karaa onlaayinaatii fi karaa lafaatiin biyya keessa deemanii daawaa babal'isan ummata gara shahaadaatti dhufaa jiru kana shahaadaa qabsiisuudhaan biizii ta'aa jiru. Haaluma kanaanii gareen sabaa mistii uummanni gara shahaadaatti guyyaarraa guyyaatti dhufaa jiru kun yaaddoo hamaa keessa galchee jira. Gareen sabaa mistii komii garee shahaadaaf dhiyeessite irratti maaloo uummanni shahaadaa qabatee dhumee nu dhiisaa jechuudhaan komii ishee dhiyeeffattee jirti. Haaluma kanaan gareen shahaadas isintu shahaadaa qabatee dhuma malee nuti kaayyoo keenya hamma bakkaan geenyutti biraa hin hafnu jechuudhaan deebii isaanii laataniif jiru. Marii ustaazonni garee shahaadaa garee sabaa mistii dhiyeessan irratti gareen sabaa mistii marii kana dhiibbee galuun ishee dhagahamee jira. Ustaazonni garee shahaadaas marii kana irratti yoon waliin mari'achuu sodaatan shamarran garee shahaadaa isinitti ergina jechuudhaan dhaamsa isaanii dabarsaniif jiru. Tibbana kana kaameraan ustaaz Aliitii fi kaameraan $1,000,000 waldaa beentee dhiigaa jira. Kaameraan kunis icciitiiwwan garaagaraa waan waldaa keessatti godhamaa jiru fi wanta garaagaraa wanta dhoksaan hojjetamaa jiru gadi nu guuraa jira. Akkuma beekamu kaameraan ustaazota kana lamaanii garee shahaadaa irratti qooda olaanoo bahatee jira. Oduun keenya har'aaf qabannee dhufnee asuma irratti goolabamaa waan nu dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Bakka nagaa bulaa. Ayyee Ahmaddeen barakadhoo jazakallahu khairan rabbi siif dabalu. Jajjabaadhu maashaallah tabarakallah waan gaariidha waan bareedaadha. Gara fuulduraatti ammoo yeroo walaloo dhiyeessitu sagalee jilaa wanna jedhu sana sagalee sana fayyadaminiiti akkuma kanatti sagaluma normaalii nu dhiyeessi. Jazakallahu khairan waan baay'eedha. Galatoomii ulfaadhu rabbi siif dabalu rabbi si gargaaru. Jazakallahu khairan shukran. Ayyee bini jirta? تفضل. إنك ما بني وكيو قاري أيتجر خير إن شاء الله. أيه إيش أين يجرمي إنجرتا زمرة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مجاء أيه إفهمتكو وجيب بيزينا قوليتوري أيه مناف مجاة إن شاء الله. أيه ما شاء الله شوفي بقى. أيه السلام عليكم فغوس يوستاتني واقسا واقا gochuu warri najaabaatanii bara cubbuun baay'atee dhugaan dharaan dhaaname dhiira dubartiin deenyaan qaamni isaa kittaaname waanan beekun xiqqoo sagalee bara cubbuun baay'atee dhugaan dharaan dhaaname dhiira dubartiin deenyaan qaamni isaa kittaaname waanan beekun dubbadhe diqqasiin qabin miirrii Nabi Isaa Yesuusii akkuma kee dhalatee ergamaa ta'e dhiirri. Biyya keessaaf alatti warri gamaaf gamanaa nagaan isiniif haa ta'u hundumti kiristaanaa ishee sanduuqa ishee baattan wal gargaartanii waggaatti yeroo tokko lagatti gabbaaftanii Maryamaadha isheen hin sobne dubbiin haqaa dubartii dhiira deesseen maaf jettan haadha waaqaa. Waaqayyoon ofiif waaqa hin qabu abbaaf haadha warri Yesuus fayyisaa bareechaa itti yaadaa. Erganni waaqa ta'ee miidhattee deesse haatii harmeen gooftaa keessanii isin immoo maal taati? Naaf deebisuu dandeessu bakka feetan teessanii Maryamaan siif maali haati waaqa keessanii?
Nuyiif isheen qaaliidha ni beekna kabaja ishee harmee Yesuus keessanii Nabi Iisaa ilma ishee. Ni dhageessu nama koo na hubattu jaranaa jirri Rabbiin kan keessan hin qabne firaaf aana. Warri Rabbiin tokkicha waaqessitan cimtanii jirri ergamaa Waaqayyoo waaqa gochuu diddanii jirri Rabbumaan qoftii qabaachuu beektan aangoo ammas irra deebiidhaan akkam jirtu obbolaa koo. Warri qalbiidhaan beektan kan Rabbiin fedhu cufa Yesuus ergamaa waaqaa hin duune siichuu dhufa. Warri jechuuttu beektan qabattanii tasgabbii jirri ilma Maryamaan jettan ergamaa Rabbii. Rabbitti kan amantan uumama isaa taatanii Rabbiin maletti waaqa baga najaa baatan. Nama ta'ee uumamee dhiira argatte haatu baguma najaa baane ilma namaaf salaatu. Dubbii kiyya eegaluuf ittaanfadhee nagaatti ciniinfuun kan dhalate Yesuus ilma namaati. Warri Rabbiif jecha haqaaf of qabdanii dukkana balleessuuf dhugaa lallabdanii lubbuu biddaan baddu meeqa qaqqabdanii qilleensa gubbaarraan akkam fayyaa jirtanii. Lafa isin jirtanutti nagaan isiniif haa ta'u dubbii koo eegaluuf namu haa dhaga'u. Kan uume osoo jiru uumama gabbaranii isin sababa taanaan hedduutu of baranii. Osoo isiniin mormanuu kufanii caccabanii meeqatu booji'aman ragaa of hirkaa dhabanii. Goototonneen sibiilaa hambaaleen cafaleessaa hojii garee shahadaa ammallee jajjabeessaa. Amantaa Islaamaa isan taane dhara milkii harraabborii jiruu bara baraa daandii daban qabne qulqulluuf bilisaa kan dhugaan qabate tole galgallisa. Kaan beekaa jallisa kaan immoo wallaala kun karaa dhugaati baradhaa of yaalaa. Osoo dhugaa beektanuu hin jallisinaa haqa wanni har'a hojjanne boruu nu faana dhaqa. Amantanus dhiiftanus amantaadhaan wal baraa wanni biraa hin jiru Rabbiin qofa gabbaraa. Rabbiin gaditti takkaa mootiin biraan jiraanne mootummaa dhufaaf darbaa kanaaf isa filanne. Namni ni jira jedhu ragaa fidee aalaatu daandiin dhugaa ifaadha ammallee abarbaadu. Dukkana wallaalummaa baradhaatii ibsadhaa adeemsa cubbuun qabne islaamummaa cimsadhaa. Rabbiif qofaan butamuun dhugaa hundarra caalu amantaa islaamaa wanni tokko madaalu. Kennarra caalu badhaafama ganamaa baga Rabbiin nuuf laate amantaa islaamaa. Maallaqaan hin bitamu yuuroos ta'ee doolaara yookaan immoo diraamaa. Alhamdulillahi kan taane islaama. Kan itti amannu beekna gabbaramaa tokkicha amannee tole jennee isaaf taane garbicha. Isa hin qabne qaroo uumama maraa baguma itti amanne amantaan qabne dhara. Baga Rabbiif butamnee deemne daandii ergamaa fakkaataa isaaf kaa'u cimseetu nu dheekkama. Ogeessa waan hundumaa abbaa samii fi dachii alhamdulillah jedha baguma nu qajeelche. Hin dhalannes hin dhalle beekaa hin qabne fakkii abbaa uumama hundaa kalaqe samiif dachii. Mootiin keenyan dhalatu qur'aanuu ragaa ba'a lam yalide walam yuulade aayaan kunuu ni ga'a. Rabbiin nuti gabbarru lama miti tokkuma ol ta'aa waan hundaati hin shakkinu gonkuma. Uumaa jinnii fi insi addunyaaf akira Rabbii tokkicha malee tasan jiru kan bira. Amantuu amanuu baattu dhugaa jiru baradhu Rabbiin tokkuma qofa kana cimsii qabadhu. Waa ittiin qindeeffamu uumaa hin qabne fakkii mootummaan har'aa borii bagattamanne Rabbi. Rabbi guddaatti amannee ergamaa dhugoomsinee ragaa qur'aana guddaan sammuu bilisoomsinee Rabbiin nuti gabbarru isa ijaan hin argamne danda'aa waan hundumaa kan homaa hin dadhabne. Dandeettii Rabbii guddaa hin tilmaamnu dandeessee kan jannataaf azaaba ilma namaaf qopheesse. Abbaa dachee fi samii arshii irrattis ol ta'e gooftaa muudaa hin qabne waan hundumaan of ga'e. Samii dachee gubbaatti utubaa malee dhaabee kan namuu hin xumurre xayyaara meeqa yaabee. Samii torban jiraachuu qur'aana isaan dhageenye saayinsistiin hagarraa dandeessee achi hin geenye. Dachiin torban jiraachuus eenyumtuu dhugaan haalu ajab dandeettii Rabbii wanni tokko madaalu. Uumaa isaa yoo laalte isa dacheef samiirra kanaaf Rabbiin tokkicha hin jiru Rabbiin bira. Waaqayyo abbaaf ilma kan hafuura qulqulluu keenya waaqni tokkuma inni nuti ittiin bullu. Hafuuraan uumamuu isaa erga dinqisiiftanii kan hafuuraan uume san maa gabbaruu dhiiftanii. Eenyuma kan afuufe hafuuricha qulqulluu kan afuufe osoo jirru hafuuramaan kan bullu afuufamaan kan bullu. Abbaa malee dhalachuuf yoo waaqummaaf shuumame nabi Aadam maa dhiiftan dandeettii Rabbii guddaan kan biyyeerraa uumame.
isa aadamiin uume biyya lafaarra nu rabbii biraan qabnu isa qofa gabbar jallannee daandiin maqnu osoo qabnu qur'aana seerarra caalu jecha rabbii olaana waan qur'aanni dubbate hojiitti misoomsina hadiisa ergamaa rabbii ragaadhaan dhugoomsina osoo ifee mul'atu haqamaaf in agarru kan uume osoo jiru uumama kan gabbarru dhugaa adii mul'atu dukkanatti hiiktanii ragaa hedduu osoo jiru maafi haqa jalliftanii kan hin beekne baradhu wal bira qabii laali daandii sirrii fi daba sammuu keetiin madaali rabbiin qofa gabbaraa abbaa samee fi dachii inni uumaadha malee uumaman qabu dhalchee galatooma. يا سلام يا سلام عجيبة والله ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله الله أكبر الله أكبر جزاك الله خيرا أبوكم ولا لول عليه ما شاء الله كان أفوف وسوجروا أفوف ما نبلو الله أكبر إرجع جايبات يا أبو والله ما شاء الله إرجع قد هذا إرجع جب أنا ما قلبي كبو ججولا ولا لو أجايبات ولا لو أجايبات يدلونزا ولا لونزا عجائب أبو ما شاء الله تبارك الله والله يدونا ما بونزا ججبادو ربي سيا غرغارو غرا فولدرات اللي كان چالا جبادو سينجرا ربي قلمان سيا غو ربي سيف هذا بلو ولا لو أكان عجائباتي ججبادو ما شاء الله جزاك الله خيرا ربي كان أقول سيف هذا بلو ما شاء الله زمر ربي سير راجع الله تقلتو أكنا غاكونو إجول ما شاء الله والله ولا لوني akkasuma simbo sagantaan kan keenya kun akka das isin jedhaa jiru abdii qabna maashaallah isinillee taaptaapi keessanii fi akkasumas immoo koppiiliinkii sheerii itti muddaati sagantaa kana utubaa akkasii inshaallah warra asirratti illee sagantaa qaban warra waa dhiyeessan sappoorti godha hamlee ta'aaf malee waa biraatii miti yaani namni waa dalagu tokko hamleeti isa barbaachisa kanaa jennaan warra asirratti waa dhiyeessan warra walaloo hunduma isaaniitu jechuudha jajjabeessaan inshaallah sappoorti godhaani abaaboo tokko illee ta'u waan qabdaniin sappoorti godhaani inshaallah barakadha waan khayriidha waan ta'eef akkasii abdii deebite يا سلام يا سلام يا سلام ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله عجائب أنت ربي بركاتني هاقول والله ما شاء الله عجائب نو سجندا مالي ولا لونه كنا بريدو خالد مالي جوه هيتي قراني سجولة aboo dammatti naquun dhaban si dammatti maquun dhaban kun cawuu يا أباكو يا أباكو ها إلهي وخالقي منين مو اتندى بلا تجندي سايرة هيا بني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سجلين كتير وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جرت مال أجر مال جدامي وأنا ما فيت جد يا أبو وأنا ما فيت جد يا namoonni as keessatti tuqamtanillee natti hin aarinaa ka jalqabuma iyyannoo galfadhaani warra as keessatti waa xiqqishuu isii nama garafu wayiin qaba waan ta'eef yoo garafamtanillee amin jettanii koo fudhattan waan ta'eef ana mas'uul nama takka sodaati ni sodaadina nama gutti gaafatama tole bismillaahin eegala yaada koo sassaabbadhee simannaan qorraa taanan baduu kiyya yaadadhe haalli jireenyaa dhiibee nu fageessullee addaa qubeen guune qubni koo qalamni kiyya maddaa nakomattan ta'innaa gurramaa cufattanii baduu kiyya kanatti tarii wayi mufattanii anuu mufachuu keessan beeka kun maal qabaree shakkii adabame yoo jettan hin adabamaa lakki garuu badiin kiyya maalidha meenatti himaa firaa kan adabbiin qophaa'eef kiristaanonni jira ani walaloon beeku na of kufee arrabsoo jaraa tokkoof deebii deebisuu dhufe isaan waan itti amananiif amantii waliin barree ilaalchi isaanii dhiphoo wanta baay'ee agarree islaamummaan araba sammuu jarri yaadaniin gosaaf amantiin beektu dhibee malee aadanii ufiin oromoo jetti nu arabaa galchitee yesuus mucaa maayiramsan wallagga mooshawatti abbaan gadaa dhalchitee oromummaan carqiimi isin nurraan baaftanii jibba amantiif qabdan karaa kanaan kaaftanii oromummaan nyaatamii
nuun safartan hubadhaa. Islaamni amantii Arabaatii warri jettan gubadhaa. Eeyyen amantii Arabaatii walitti qabna tiruu. Islaamummaa hordofnaan inni Awurooppaa jiru. Amantii warra Arabaa jetti uf gootee Oromoo kan gosa lakkaa'atu waaqa keessani qomoo. Nu hiddan lakkaa'annu gurraacha jennee adii. Islaamummaatti amannaan waan takkan qabnu badii. Jibba amantiif qabduuf Araba jetti diddee. Yesuus Oromoo seetti Israa'el irraa fiddee. Qaalluun kan ufiin beektu kan namaa raaguuf cabdi. Eessarraa kaatee yaaddu keenya ferriba dhabdi. Kan Arabaa salphaadha. Yesuus waaqni keessanii nuuf obboleessa Islaamatti kana hoo dhageessanii. Yesuus sabni isaa Israa'el Islaamummaatti amanaa. Arabuma waaqessaa nun jibbinaa namana. Amantiin keenya jibbaa. Amantii keenya jibbaa numaan karaa laallatu. Jabaa dirqii jaallatu. Amantii keenya jibbaa numaan karaa laallatu. Mucaa keenya waaqessaa jabaa giddii jaallatu. Erga Islaamummaa Arabootaaf laattanii Yesuus Islaama bara suuraa keenya baattanii. Lukkuun haatee albee ufiin qaltu baaftii. Jarrittu nu tuttuqxee maaf madaa ofii nu malee jechuu feeti. Tarsaatuun akka dhullaa garatti summii baatti. Sammuun isaanii qullaa. Kan keenya amantiin abbaan qabu kan waaqati maleessaa akka kiristaanummaa namni hin boyne kaleessa. Addam gaafa uumamuu biyyee irraa lafatti Islaamummaan muudame nuttiin dhufe nafatti malee guyyaa keessan cuuphamne akka keessan lagatti. Amantii hin geeddarru amanuudhaaf dhagatti. Waaqa gaagaree uume nama waaqessuuf gantee fedha ofii hordofti balbala cubbuu bantee. Dhaloota mataaf miilli jalaa bade garrisi. Otoo dhuma shubbisan dhumuuf deema barrisi. Wangeelattiin amanan faallaa hiikuuf dubbisti. Abbaan nama ofiin jedha jarri waaqa labsiti. Allahan biyyan qabu biyya nama himataa. Addunyaa tana guutuu ija takkaan simataa. Kanas asitti dhaabee achi darba namatti wafanii dhabnaan sokkan gamatti. Maqaa qofa geeddaree musliima uf taasisachuun dhibuun gatii baay'ee baasise. Daldaltuu asiif achi saamuu bartee irbitu. Tiktokii raayyaa bantee dhiimotti immoo sirbitu. Islaamummaan hin bitu ilaalcha akkanaa dabaa. Ishee faayidadhaaf jettee amantii dhaabdu gabaa. Amantiin keenyan fedhu awwaallee akkasii iddoon garaaf jiraatan duris beekna bakkasii. Gaararraa bifan qabdu. Halluu sagal uffatti. Har'a yoo sitti seeyte borimmoo sit uffatti. Amma immoo ol deebi'ee mana kootiin loladha. Baala geetumsuu dhiisaa beekaa irraa qoladha. Kan firaaf eeleen dhaabne ormaa immoo eddo duwwaa shamarraniif mammaake. Sin ilaallatu kuuwwan ebalu islaama ta'e jettanii reebdu dibbee. Amala akkanaa dhiisaa baay'ee sinirraa jibbe. Dur shamarran daangaa qabdi warri ammaan diiginaa. Kan shahaadaa qabate faaruun jalan fiiginaa. Dubartiin obboleetti yookaan haadhatiyyaa ergaan koomuluun tuqu takka takkaafan iyyaa. Amanus dhimma isaati. Hafus maal nurraa fuutuu. Eessanuu hir'uun qabnu amantiin keenya guutu. Kanaafuu baalageef qarshii laattee carqiin uffisiisinii. Maqaa dubartii eegi nulleen tuffachiisinii. Kara deemtuu quuqamtee michuu taatanii luba. Darasaa xiqqoo jettee beekatti hin qabin quba. Gaafa dhiirri baalagee hawaasatti kaasise akka inni islaama ta'uuf shamarran takka situ falmii taasise. Warra isin darasaa xiqqoon jettaniin santuu garafee galchee miti jalloota uumaa gantu. Musliimni pheenxee goneef amaamadhaan kuulanii silas dhugaa beektiiree kijibatti duulanii. Shamarran qullaa yaatu eega bittanii wayyaa. Gooftaa Yesuus fudhadhaa isinis koottaa fayyaa jedhanii muudii fokkuu ufumaa walii hiru. Ilma namaa waaqessuuf musliimni deemuun jiru. Dhaloota waan itti himan ameen jedhaa shubbisan. Abjuun jaraa makiina wangeelotan dubbisan. Gooftaan keenya Waaqayyo akkamittan ganamaa namni Yesuus hin qabu manni jireenya isaa rimootiidhaan banama. Miilan deemuun hin jiru.
barri dhufu taaksiidha. Miseensi aamin jennaan dubbiin raajii saaksiidha. Balbala keessan dura konkolaataa dhaabbata waldaan akkas jedhee ufii farda yaabbata. Jedhanii soba walii gumaachan akkuma baankii dhalaa paastariin akkas jedhu innuu kiraayii gala. Kanaan amanti jedhaa cubbuu facaasuun fafaa gatii faltan har'a tilmaamaa dafaa. Galmee seenaa irratti qubee filee tarreessaa dhalootaaf galaa jiru walaloo nan barreessa. Kalee harkaan barreesse cobsee qalama kiyya har'a sin dhageessisuuf kunoo sagaleen iyya yaada kankoo goolabee amma sin dhageeffadhaa dogoggora qabaannan gorsaan sirreeffadhaa. Galatooma hundinuu xiqqaaf guddaa soon jennee abbaan sagantaa kootu ammaayikii siif kenne galatooma. Galatoomi atiyyuu ulfaadhu jabaa namaa. Galatoomi atoo ulfaadhu binii kiyyaa. Ani maayikii cufadheen barkunoo asii iyya. Walaloon keenya gaggabsee lafarra gangaladhee. Irbaata otoo nyaatin. Homaa otoo nyaatiniin walaloo keetiin gabbadhee. Jedheenan immoo walalootti sii guuta. Warri jalaa ammoo koomentiidhaaf laayikii tuttuqaa jedhan. Mashaallah. Akkana bin hin dhukaafteere hin dhukaafte yaa salaam yaa salaam. Hin dhukaafteere dhukaaftee irribaa nu kaaftee. Irribaa nu kaaftee mana keessa nu kaaftee. Yaa salaam yaa salaam yaa salaam mashaallah. Akkana abbo inuma waaddee bar. Ima bilcheessitee siin jedhe baarakallahu fiika. Abboon rasaas akka kanaa kana manatti cuftee biran taa'in wallahi. Rabbi rumaa si gaafata kana meeshaa akkanatti qara qabu kana mana keessee bilaash lafan teessisin itti gaafata texxayya gabbataallee. Meeshaa akkanatti dhuka'u akkanatti meeshaa akkanatti waan irra bu'e uru kan Maaliif itti gaafata? Undee meeshaa akkanatti waan irra muru kan akkanatti lafa keessee teessee Maal irratti gaafatama? maal lafa keessee teessee dhaabka. Tole Arama akkanatti lafa ciisee lafa guutee jiru meeshaa akkanatti waa aramu kana lafa kaa'anii aramaan akkanatti mataarra nama garagalaa maal waala haasa'u sheekiini. Jabaadhu malee as jabaadhu rabbiin siif haa laaffisu. Nan galcha yaa jamaa obsa nan galcha. Baarakallahu fiik. Jabaadhu bini rabbiin si haa barakachiisu jabaadhu ishee baarakallahu fiik. Inafin lammatan warri si waliin eegalan fagaatan mashaallah rabbiin haa barakachiisu isaanillee atillee jabaadhu tole. Okay. Eshi dubeeri nan galcha abshira jamaa. Eshi namni Halimaa ummuun dhiyeessaniitu Halimaa ummu. Khalid. Waalaikum salaam warahmatullah. Jarri ganaadha jarri abdi. Okay, Ali eenyutu dursa ree? Isaantu na dursa. Okay, Umurayyaan. Zubair nu obsi inshallah, Zubair nu obsi tole. Sigalchina. Umurayyaan jirtu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Almanakam. Nagaa jirtu Umurayyaan? Alhamdulillah. Umurayyaan inshallah dha moo alhamdulillah dha? Inshallah lachu inshallah alhamdulillah. No, laman jiru, lama walduu kan jiru. Inshallah jennaan inshallah dha. Alhamdulillah immoo alhamdulillah dha. Akkana jechuun Umurayyaan inshallah jechuun ganaa fuulduratti rayyaaniin argatu jechuudha. Umurayyaan alhamdulillah jechuun immoo rayyaaniin qabu jechuudha. Isa kami keessa? Okay, alhamdulillah. Eeywa, Umurayyaan inshallah yoo jedhame eeywa akkasitti isin agalu laagaa fi fuuldurumaaf. Inshallah jedhamnaan kan gara fuuldura. Shukran. Amma nagal. Mashallah. Okay. Shukran. Ay, mashallah. Esh wala lo qabdu? Nashida xiqqishuu qaba. Nashida xiqqishuu qaba. Baay'ee miti garuu. Nashidaa xiqqishoo qabdanii. Keessan immoo kan namaati?
Rakkayuma malee kaarraa tokkochummaa Nashiida'u. rabbiiti. Har'a bahee dubbata. Okay. Kana dura baastanii jirtumoo of barreessanii ma qabdan? Waa jechuun kana dura shaakalee jira kilaasii barnootaatitti malee. Oo akkasii. Barreessanii ma qabdan? Akka nuti shaakallee fi bara. Allaa dur shaakalee ragam sammuma keessaa isinii jedha. Akkas taanaan shaakalameera naan itti fufa. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashidah kishoti yakaba. Nashidah kucuma rabbiti. Rabbi kujahim mas kul sini isa gabbara musyrika sila himma nattara hum nattidani ya ibadallah ya obboleessu qalbii si hunda geeta waamaku wanjala guddaa nama taasiftii warra ibiddaa kanas baradhaa ya ibadallah ikhwaanii maaf diddan salaataa إخواني ما بدن كراسة شيطاني أما سي وسواسة سسبي هتراسي باسة إخواني ربي وجتنا جهنمي كوري المنكينا بينا تكيسا سنترا شكينا سكانة تكيسا سنترا سكينا وسوتنا بيكنو نبت ذنبيني يا إخوان جبر ربيني تقوت مع ربي أولاني وتكيو ربي تداني وما ربي جلاهم باني وما ربي ندوي تاني إيسا ربي جتي دماتي نما ربي جتي ألكاتي ما ربي ندوي تاني الله سمتكتي إبدا عذابا سنه فلتي جنة الفردوس كيسن ولتي أردا فسمت الأوى يرو براتي سنفوها إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم ريان، بارك الله فيك، جزاك الله خيرا. عندنا صلاة، عندنا إجو يا جماعة ما ديدن صلاة، عندنا أتددو سجد صلاة يوسين صلاة ديدن بننساتو بوفتو قبريت سينياتا صلاة يو ديدن أولا كيسن كيست بوفتي سينياتا صلاة سجد جبادا ربي نسنا بركة يا شباب يا شيبة يا شابة صلوا قبل أن يصلي عليكم. توسن رتن صلاة من صلاة جبادا of جبيسا اي والله جبادا إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة فمن تركها يا جماعة فقد كفر وإن صلحت صلح العمل كله وإن فسدت فسد العمل كله. أكما قامنا ما كيسا أنين قامني توكو وهيجرت يوسين سنتولت قامنا ما هندي بدو تولو وقامنا ما بديس oo onneen badde akkuma qaamni namaa badu salaanni namaallee akkuma san utubaadha. Salaanni yoo hin jirre hojiin keessan hindi hin jiru, zakaan keessan hin jiru, sadaqaan keessan hin jiru, khayriin keessan hin jiru, zeeroodha jechuudha. Kanaafuu salaataa qabla an yusalli alaykum otoo isin irratti duutanii jennaan isin irratti salaatamin salaata jabaadhaa. dhaamsa Ummurayyaan dhaamsa bareedaadha. Ummurayyaan maashaa Allah baarakallahu fiiki jazaakillaahu khayral jazaa. Ya salaam. سينا تكو قبجتي أيه أوبس إن شاء الله دبرسي كنين إن شاء الله اشركوا ننجروا بشري حالي ما جرتا ورسا جنتا قبدن أرى سرّي تسنكيسو ميسا إن ديمين أنا منتوك سرّي تسنكيسو ميسا أرى نشاطا بشانتا نوزاري نشاطا بشانتا يتستينو الشالي ما جرتا انترا يا أستاذ أستاذ ننجران مال قبدا. وعليكم السلام ورحمة الله. أنا نشيدة تكاين قبا إن شاء الله. أتي في أمرية رب لا تاي يا ابني تاي. لا أستاذ. وجنبين نوي. أبو تاي قانون رسيني مركم كم ما شاء الله جنة.
لا أستاذ. እንዴ ማሊ አከብቲ ለመታተኒ ፕሮፋይሊን ኬሰ ወልፈካታ ሰገሌን ኬሰ ወልፈካታ ደበለታን ሞ እስለማኑ ነሺዳ ጀቱ ማሊ መተዶይ ነሺዳ ኬቲዮ ማሊ መተዶይ ዋ ማል ጀዱ ኪውን ጎደ ላተጆ ነንቀለደ አቦ ጀዲ ነንቆሴን ኬሰ ደብዜት ያ ረብ ኑባሲ አሌማ ኩማን ጃዳይ سلكي نرد ولا مالي ብሻን አቡ ወዲን ركان قوي ما نستوكو ما غرغر وي والله إن شاء الله دين كنا توكو አካን إن شاء الله كيد بان كنا نستوكو نبيين كنا نستوكو ربين كنا نستوكو سرينغام ያ ሰላም ያ ሰላም አከረቦ ማ ዋይ ማሊት ነሺዳንኬ الله يا ربنا ኦፉማ ባፍቴ ሞከነማት ጋፊን ከን ወነኪሪ ሙንከሪ ጆ ማል ጋፊን ከለባይ ركان قوي أستاذ أكم إسانيت hakeetuma أبا جادا برا سنجرا okay bakka trainingi goote qabdaa jechuun kana dura namni si dhaggeeffate غري برنا تتمنى maal kana utuu jalqabde yoo wala xumurtee yoo gaaffiitti si jeese itti fufi maashaa Allah ركان قوي أستاذ أيه بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الله يا ربنا الله يا ربنا جمالي رادو برتي جمالي رادو برتي أدادا ولا بلون كانين مرمتي رب مها قبرو أساندوني اندورتي رب مها قبرو أساندوني اندورتي الله يا ربنا الله يا ربنا جمالي رادو برتي جمالي رادو برتي أدادا ولا بلون كانين مرمتي رب مها كبرو أساندوني اندورتي إلهي نمان كني إلهي نمان كني مكاك سقلتمي سقلين سكرني إلهي نمان كني إلهي نمان كني مكاك سقلتمي سقلين سكرني غفروين فودمته مكان كنا جيجرو دقيقة سكندي دان جنايزة ننجدو غافا جركي ديدان لا ديغنو جسني علي في هلان هندو لسني نرابدو هذا في هباتاتوس ilmoo fi haadha taatu hundinuu wal baqqatu gaafa cintaa irraadha ulfii garaadha baatu yaa rabbi si kadhanne nun gatiin guyyaasanii yaa rabbi si kadhanne nun gatiin guyyaasanii yaa jamaa obboleeyyanii waa'ini isinitti makalamarraa yoo qubeen kufarraa gabbaat yoo sekkoon harkarraa gabbaat waa diddaan akka garantaat qabrii qotanii awaa geessanii yoo duuti dhuftee garam deessanii waatu qalaa namatti godhaa salaata diddee mafuggoota walaa salaattu malee harki nyaachisu du'aayi tantee rabbuun taasisu salaati jedhee kalee galgala salaata didee bahee quphanaa amma geessiyaatti ladeen dukkanaa yaa rabbi salli alal keelal horaa Inshallah guyyaan waan gammachuun dubbatanii waan dogongorii fa'uutu laafee hin jedhe inshallah.
بارك الله فيك جزاك الله خيرا إنه ما يو أما والفكاتشو كي سباتني دور اللي وبلا سنين جريمي توك ما يوسين تيك توكي لمان سين تملي يقول حليماني في أمون توكوسين تيك توكي لمان سين تاني نشوف الدم ملي نما توك لمان كيسانو نشيدا لمان كيسانو واهي كبريتي واسلاتات سو كنافو توكو يشوليسين نما توك روناندو غوري يوندو ما شاء الله أمو حليمة بارك الله فيك والكيس جرامر وعلامته والكيس يرامي توكو سين جدائران موز والكيس توكي جدائران إذا والكيس ونينا وعلامة بر كي يسوس يفوا كي يونغين يزنجر الله ملا توكو غبا توكو جدائرة إذا لا إذا مو توكو ما يوندوم لما يومدي بارك الله فيكم جزاكم الله خيرا بركة الفتاة سنا بركة سلمان كيسانو يبفما سجل جرينيا سنا رجيسيسو سنين جنة الفاتة نجرة يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام أتي نا أزنا نادا كان برباجي سان إنتي ويا كميساتي فتاجر أفرا مال هذا نسين رجع في ديورجة يوحنس كودان صدما دبسا إيش نمني لما سينا أشي سجلتها تفوفنا إن شاء الله نمني لما سينا بكدوا كنتي نملام نوجدو أبدي نجرات دتي أوكي إيش إيش ما جرات ربي جدي وفي جراتها سني جرات شو كان دندو فما جرات أنا ديس نملام نفرين جتين تنان وين نفرين أمو أمو بايتني كوي أمو تقول قلشة أمو أرجع مو كم برا إيش ناني برا أمو سنجل جرا سيدي سنكويا عبد الحكيم اوفيشال أوكي أركض وارد فتين أنا مو نعرف هم تربينا عرف قتل قال ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته أمو Sagaleen kiyyan jiru. walaloodhaan ta'u malee hin jira garuu sagaleen keessan kun walaloodhaan ta'u xiqqoo ol kaasaa malee رمضان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته انجر سقلين انجر أدرا سيرا أدرا حقي انباتني لا إله إلا الله محمد رسول الله ولا لون قبا إش سرافو دكيرا أمة مالتو قدر آيرا كوي يتوقعي هنيه منفس نشيدان قبا إش مالتو أمة قدر آيرا كوي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته سلامة مقباب الله موغايدنا يا أم رمضان كم نقوم أجرتو لا إله إلا الله إنفينكسي فايدة مراتا بالبلا أمو بقى نمس إنفينكسي فايدة من اتفاقات بالبلا إنفينكسي كانت تزانا مقوتي لا إله إلا الله محمد رسول مين نمني سدي نما سدي دفا سينا نمني سدي وروا قبدان